Taane jedhe si galee ani diqala na amani. Akka an siin jedhe kanatti qalbiin garaan dhiifama qulqulluu, dhiifama na argaa hin qabne osoo hin taane, dhiifama obbolummaa, dhiifama isa dhugaa jedhiini ummanni fira sitti hin ta'u. Hayyee. Taate gara dabarsi kaa guddatu akka waraabuuf itti toluttillee ummata waa waraabu san warri dhara waraabu kinu amma waan keerii waraabbadha. Assalaamu alaikum. Akka haarayaatitti thank you, doctor. Hundi keessanuu jechuudha. Warri osoo hin beekinillee beeytanillee karama hundaanuu akkuma reef doktor jedhe ka lafarrallee ka waaqarrallee dhiifama gaafadhee jira deddeebisnee. Mana murtii federaalatu asi jennee as dhufne, guys. Kana waan taateef jennaan hundi keessanuu garamaan dhiifame. Inumaatu warra na arrabsitan dhiifama. Anatu isin tuqee akka isin na arrabsitan godhe waan taateef jennaan hundi keessanuu garamaan. Dawwala. Kino horgaa jirti. Hundi keessanuu dhiifama, warri na arrabsitanillee warri na arrabsinillee, ka qalbii keessatti natti aartanillee, ka gurbattiin tun quufte jettanillee, hundi keessanuu dhiifama guddaa isiniin jedhaa, Oromoo tiyya. Maqalee kan ijoollee arrabsitu shamarran Arsii jette waan ta'eef. Shamarran Arsii, keessattuu shamarran Arsii, hundi keessanuu dhiifama. Baay'ee tokko dhiifama, hundi keessanuu dhiifama guddaa, dhiifama guddaa. Baay'ee isin jaaladha, baay'ee isin kaleessallee himee ture. Har'a mee namni kun 8000 guutee jira asitti akka das jedhuuf. By the way, kennaa adda addaa qaali qaali doolaara kuma kumaan nama baay'eetu bitee nuuf erge, Ameerikaarraa, biyyoota garaagaraatirraa, Awustiraaliyaa. Hin dhaga'amaa sagaleen kee, doktor? Biyyoota garaagaraatirraa mallaqa miliyeenan lakkaa'amu baay'eetu naa dhufe jechuudha. Gaafsan kun hundi isaa irra guddaan shamarran Arsiiti. Waan Jawaarii fi namoota muraasa warra dhiirota irraa kaafee malee hundi isaa shamarran Arsiiti warri rikoordii cabse jecha. So kana waan taateef jennaan hundi keessanuu dhiifama guddaa, na of kolchaa in dogongore. Boruu kaafnee ajandaan keenna warri gara Dubaay dhufuu barbaaddan, warri as keessa cancellation fi ID qabdan, akkuma duritti lafarratti gaddachaanee idilee keenya dalaganna, TikTok irra hin dhufnu jecha. Kinoo TikTokii dhufne rabbashne torbaan 2000. An safara TikTokiin dhufu kinoo dhufee akkatti miidiyaa keessaa miidiyaan itti fayyadamuu wallaale, garuu TikTokii bicha miidiyaa keessa. Wal baratuu dinne yoo dhufee torbaan takka ga'e rabsha ka'a. Gaaf kaani kinoo akkatti harka micciiramee dhiifama gaafachuuf dirqama waan taateef jennaan. Barqama dhugaati. Mee yoo yaadattee jiraatte, doktor, an TikTokii wallaaluu kiyyarraa, ani TikTokii wallaaluu kiyyarraa bara kaan yoonii maanyaa faatu dhufee paaspoortiin harkaa fuudhamuu qaba jettee jarattiin natti gatteette, yoo yaadatte atiif maakiin hin beeytan sirritti. Innaa yoo mootuu Habashaadhaan wal dagannee garana gara galle mootuu kinoo Oromoo wajji walitti gadi aanu. Gara marattuu hin rakkadhe, guys. Innaa irra guddaa akka isin naa hubatuu qabdan ka fedhu haala itti fayyadamuu TikTokii kana baay'ee wallaale waan taateef jennaan hundi keessanuu dhiifama. Doktor, dubbiin teeti amma labsiin irra baasi, yalla. Okay. Ijoolleen keenya warri akka gandaatitti qabee kiyyaan nu arrabsee isiniin jedhe hundi keessan jechuudha. Ani dhuguma rabbititti an akka namni miidhamullee hin barbaadu. Kiyyaar illee miskiinuma. Miskiina miirumaanii waa jedha, isuma dhugaa rabbii isinitti hima jechuudha. Hundi keessanuyyuu jechuudha. Kiyyaar yoo shamarran ofii Arsii arrabsellee haadha isaa arrabse, obboleettii isaa arrabse, ayguddoo isaa arrabse, ayyadayaa isaa arrabse, adaadaa isaa arrabse. Mucaan kun haadhaa abbaan Arsii. Isinii galee miti. Ijoollee safaraati, as safarummaa fi miti, asumarra wal beeyne malee mana waliin beeynu, isinii galee miti. Garuu mootu namni yeroo tokko tokko bakka gizee girgirriin kun itti baay'atu maal maqaan baay'atu. Akka akkuma ta'e ta'eetiin dhoqqee keessa seena. Oofii wayii seena isinii galee miti. Itti fakkaattee harkaan wal fakkaattee ka walitti immoo isin fide, isin arrabsuuf sababa kan ta'e isinii galee miti. Akka inni isin arrabsuuf ka sababa ta'e ana. Dubbiin anarraa kaatee isinii galee miti. Arraba kaleessa shamarran Arsii mooyaan qabdu isiniin jedheefi waan hunda inni isiniin jedhe viidiyoo hanganama kana dhaga'ee dhiifama godhaafi. Sababaa kiyyatti isin arrabfamuu keessaniif wallaahi garamarraa anillee dhiifama guddaa isin gaafadha. Dhiifama isiniin jedha. Isinillee dhiisaa, garaan haadhaa namaa dhiisa. Haati yoo nama abaarte, yuccitti yoo jette, garaan haadhaa laafadha. Irraa namaa jiiti, abbatu irraa namaan jiine malee. Irraa jigaa fi haadhummaa dhugaa san agarsiisa. Dhiifama godhaa fi yoo isin dhiifama isaa gootan, Rabbillee badii keessan isinii dhiisa jechuudha. Dhiifamuma dhugaa san godhaa fi haa jiraatu, haa jiraatu, namuyyuu haa jiraatu. Anama fakkeenya na arrabse waa takkaa hin jedhena. Ana akkuma nama tokkoo nama dalagaatii haa isallee waan rizqeef keessaa butatee mucalleen deemee ilmoo ofiitii jaartii ofii haa guddifatu waliif fide malee wallaa birrii takka naan kenne. Ka birrii takka dallaalaayyuu waa takka itti nama fidee waa takka naan kennin, ka mucalleen geessin sababa ofii geessuu dadhabe anas arrabse, Abdillee wal lolanii isinillee arrabse. Kiyaar ጥፋተኛ ነው፣ በራሱ ጥፋት ነው። Bara badii ufiitirraa ka'eetiniin ka'ee anas arrabsee, Abdillee arrabsee, ijaartii wajjin rakkisee, isinillee isin arrabse. Isin immoo irraa guddadha, dhiisa. Amma anuyyuu silaa itti duulu. Silaa anaayyuu ka falmuu ni qabu. Yeroo nama kana dhima dhiiftaaf, Rabbii jecha dhiiftaaf waan ta'eef, hundi keessanuyyuu wallahi balaanarraan ka'e osoo gaafa Abdiin na gaafatu san atummaan gara feeten deemi. Har'a rakkannaan natti dhufte, duraan gaafa biyya arabaa jirtu na arrabsaa turte jedheeni silaa wanni kun hundi isinitti hin dhufu jechuudha. Balaa ankaasan kiyyaan dhufee isin arrabsee maqaa kiyyaan arrabfamuu keessaniif dhuguma Rabbiititti dhiifama guddaa. Isinillee dhiisa fi Rabbi badii teessan hunda isinii haa dhiisu. Dhiifama godhaa fi jireenya isa haa jiraatu. Deemeetiniin silaa biyya Dubaay kanatti namumaaf kaartoon olii oofanii waan Rabbi rizqeef olii oofate haa funaannatu. Abbaa bultiitillee amma fuula duratti illee ilmoo argatuuf deema, mushurraadha. So homa kanaan dhiifama godhaa fi irra taraa fi isinin jechuu barbaada. Kanarratti kunoo Isaaqiin nagalchi jettullee dhufe. Ani ilaalchi kiyya kana, isinillee mootu akka dhiiftaniif akka obsitaniif abdii qaba. Ulfaadhaa, galatooma hundi keessanuu. Warri haftan dubbadha, warri gasirra jirtan. Isaaq, dubbadhu. Assalaamu alaikum hundumtu keessanuyyuu. Doktor, atillee iddoo tokko galatoomi. Balaan kun tokkoffaa irratti kaka'e anillee keessa jira. Kiyaarii wajjin jalatti uumamaa jira anillee akka tokko, garuu alhamdulillah xiqqoo kiyaartu na waan gartee akka malee girrisaan gara kiyaarnarraa gara galee malee balaan kun mana kiyyatti qaqqabe. Asuma wanni jechuu barbaadu ani, ijoolleen keenya warri kiyaaritti aartanii kiyaar dhiifamni isaa sun nun geenne jettanii, kaleessa anuyyuu wanti sun taamee wayitii jedhe biran turre, silkii ani wayitii sani weegaan deebi'e boodatti kiyaaruu gastirra hin jiru. Wanni sun mana kiyyatti taa'ame, miira keessa galeetiniin kiyaarillee waan san dubbadhe jedhee dallee dhiifama gaafate. Har'allee immoo ijoolleen keenya dhiifamni sun nun taane, irra haa deebi'eetiin nu gaafatu jettanii, kunoo mana murtii guddicha geessine. Si galee akka Oromootitti mana murtii guddaa Qaallitti. Kanaafuyyuu hundumti keessanuyyuu garamarraa dhiifama godhaa fi anallee yoo natti aartanii ka jiraattan taate dhiifama. Wanni dogongorri yeroo tokko tokko miidiyaa kanarratti afaan namaa kanarraa wanni ba'u kara hin taane irratti illee fassaramuu danda'a, beekallee godhuu danda'a, miirallee keessa galee godhuu danda'a. Ufuma arrabsee yoo isin arrabsellee waan ta'eef, kanaaf hundi keessanuu ittiin aarinaati dhiifama jechuu barbaada. Doktoraa fi Kiyaaroo yoo walitti isin araarsine waliin lolle sila isin. Isaan naan lolle malee ani lolleen, ani baqataadha. Baqataan humna hin qabu. Haa caffaru dhiisee akka gaaf xiqqoo ol guddatuuti. Gaafa inni xiqqoo furdate likkii galcha, rakkoon qabu. Kiyaar nan akka kiyaar akka nan beeyne an kalee argee bara. Anaayyuu na ajaa'ibe. Amma inni ka'u ijoollee na bira achi taree uummata arrabsuumi. Anaan arrabsuun isaa akka Kiyaar xiqqoo mallee nan beeyne. Ani kaleessa arge bar, saniif dhiise. Garaa na nyaatee dhiise wallaahi. Kiyaarin an garaa na nyaatee dhiise. Natti ulfaates, namallee waan an jedhaaf isallee deebii walii deebisuu hin danda'uufi miti. An rabbuma kiyyaaf jecha dhiise wallaahi. Kiyaarin rabbuma kiyyaa jecha si dhiise. Kiyaar kan akkasitti hubadhu. Saahibummallee siin dhiifne, sillee sodaadhee siin dhiifne, girrisallee sodaadhee dhiifne, rabbuma kiyyaa jecha si dhiise. Kiyaar gara kiyya. Sitti si dhaarre, sittillee aaruun deemu si dhiisellee, amma achi ittiin deebiin sanuu gara kiyya kanaan hin dhufin. Baxaam rakkoo no. Rabbi si haa dhiisu. Innaa Isaan dubbatti. Dr. Ashley, Alaykum salaam. akkuma ati jette dubbiin sometimes yaadaan.